Nagaaf araarri Waaqayyo Gooftaa Maccaa hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamuuf jaallatamoo saba waldaa Hiikamsaa Onlaayinii akkam jirtu nagaa keessanii? Waaqayyo isa nagaa keenya ta'eef galanni guddaan haa ta'u. Keessanii kan isin gumaacha gootanidha. Barattoonni kunis immoo guddaa gammadaniiru. Waaqayyo Gooftaan bara jireenya keessanii hundumaa haa eebbisu. Irraa afaan qabeenya keessanii barri keessanii haa eebbifamu. Guddaa galatoomaa. Video kana itti fufee waan jiruuf itti fufaatii ilaalaa isiniin jenna. Guddaa galatoomaa ulfaadha. Ijoolleen Gooftaa egeree qabu Waaqayyoon kan waammatanii kan dadhabaniif humna kan aangoo hin qabneef jabina kennamini. Haa gammadanii ijoolleen Gooftaa egeree qabu Waaqayyoon kan waammatanii kan dadhabaniif humna kan aangoo hin qabneef jabina kennamini. Warri Waaqayyoon abdiidhaan eeggatanii humni isaanii naareffama akka joobiraas balleedhaan oliin ka'u lukkummaan isaan dorgoma. Warri Waaqayyoon abdiidhaan eeggatanii humni isaanii naareffama akka joobiraas balleedhaan oliin ka'u lukkummaan isaan dorgoma. Samiirraa abdiin keenya samii nu eega manni Yerusaalemii. Samiirraa abdiin keenya samii nu eega manni Yerusaalemii. Abbaan keenya nufaa Kiristoos nu furu warra mo'anduuni lamaffaan dararu. Abbaan keenya nufaa Kiristoos nu furu warra mo'anduuni lamaffaan dararu. Abbaan keenya nufaa Kiristoos nu furu warra mo'anduuni lamaffaan dararu. Abbaan keenya nufaa Kiristoos nu furu warra mo'anduuni lamaffaan dararu. Warra mo'anduuni lamaffaan dararu. warra mo'aniyyuumni lamaffaan dararu. warra mo'an gidiraani lamaffaan dararu. warra mo'an leeyyooni lamaffaan dararu. Asmitii biyyi keenya ni arga Siyoon iji keenya. Firooman qabnu dacheetti mana qabna waaqarraati. Asmitii biyyi keenya ni arga Siyoon iji keenya. Firooman qabnu dacheetti mana qabna waaqarraati. Humna keenya Waaqayyootu, humna keenya Waaqayyootu kanaaf lafa yaadne keenya. Humna keenya Waaqayyootu, humna keenya Waaqayyootu kanaaf lafa yaadne keenya. humna keenya Waaqayyootu, humna keenya Waaqayyootu kanaaf lafa yaadne keenya. gonfannee raamgotummaa Yesuusin waltaane matumaan taanu lubna kaayyoof kan hin qabsoofne. Hundee jigeen bonnee abdii bara baraa kaadhimamne irra dhaaluudhaaf Yerusaalemaarra. Hundee jigeen bonnee abdii bara baraa kaadhimamne irra dhaaluudhaaf Yerusaalemaarra. Gonfannee raamgotummaa Yesuusin waltaane matumaan taanu lubna kaayyoof kan hin qabsoofne. Hundee jigeen bonnee abdii bara baraa kaadhimamne irra dhaaluudhaaf Yerusaalemaarra. Hundee jigeen bonnee abdii bara baraa kaadhimamne irra dhaaluudhaaf Yerusaalemaarra. Haa gammadanii ijoolleen Gooftaa egeree qabu
waaqayyoon kan waammatanii kan dadhabaniif humna kan aangoo hin qabneef jabina kennaminni hagammadanii ijoolleen gooftaa egeree qabu waaqayyoon kan waammatanii kan dadhabaniif humna kan aangoo hin qabneef jabina kennaminni waaqayyoon abdiidhaan eeggatanii humni isaanii naareffamaa akka joobiraas balleedhaan oliin ka'u lukkummaan isaan dorgomaa warri waaqayyoon abdiidhaan eeggatanii humni isaanii naareffamaa akka joobiraas balleedhaan oliin ka'u lukkumni isaan dorgomaa samiidha abdiin keenya samii nu eega manni Yerusaalemii samiidha abdiin keenya samii nu eega manni Yerusaalemii abbaan keenya nufaa Kiristoos nu furu warra mo'anduuni lamaffaan dararu abbaan keenya nufaa Kiristoos nu furu warra mo'anduuni lamaffaan dararu abbaan keenya nufaa Kiristoos nu furu warra mo'anduuni lamaffaan dararu abbaan keenya nufaa Kiristoos nu furu warra mo'anduuni lamaffaan dararu warra mo'anduuni lamaffaan dararu warra mo'anni yoomni lamaffaan dararu warra mo'an gidiraani lamaffaan dararu warra mo'an leeyyooni lamaffaan dararu eeggata balballi jireenyaa furii lubbuu inni ta'e Yesuus gara keenya tuffanneerra wanta biiftuu gadi nu duukaan daruu shakkiin qabu garaan keenya gooftaan akka nu gargaaru banameetu nu eeggata balballi jireenyaa furii lubbuu inni ta'e Yesuus gara keenya tuffanneerra wanta biiftuu gadi nu duukaan daruu shakkiin qabu garaan keenya gooftaan akka nu gargaaru shakkiin qabu garaan keenya gooftaan akka nu gargaaru nageenya irraa jireenyatti akka dabarru shakkiin qabu garaan keenya gooftaan akka nu gargaaru nageenya irraa jireenyatti akka dabarru nageenya irraa jireenyatti akka dabarru nageenya irraa jireenyatti akka dabarru madanii ijoolleen gooftaa egeree qabu waaqayyoon kan waammatanii kan dadhabaniif humna kan aangoo hin qabneef jabina kennaminni warri waaqayyoon abdiidhaan eeggatanii humni isaanii naareffamaa akka joobiraas balleedhaan oliin ka'u lukkummaan isaan dorgomaa warri waaqayyoon abdiidhaan eeggatanii humni isaanii naareffamaa akka joobiraas balleedhaan oliin ka'u lukkummaan isaan dorgomaa samiirra abdiin keenya samii nu eega manni Yerusaalemii samiirra abdiin keenya samii nu eega manni Yerusaalemii abbaan keenya nufaa Kiristoos nu furu warra mo'anduuni lamaffaan dararu abbaan keenya nufaa Kiristoos nu furu warra mo'anduuni lamaffaan dararu abbaan keenya nufaa Kiristoos nu furu warra mo'anduuni lamaffaan dararu abbaan keenya nufaa Kiristoos nu furu warra mo'anduuni lamaffaan dararu warra mo'anduuni lamaffaan dararu warra mo'anni yoomni lamaffaan dararu warra mo'an gidiraani lamaffaan dararu warra mo'an leeyyooni lamaffaan dararu asmiti biyyi keenya ni arga Siyoon iji keenya firooman qabnu dacheetti mana qabna waaqarraati asmiti biyyi keenya ni arga Siyoon
bara bara kaadhimamne irra dhaaluudhaaf Yerusaalemaarra hundee jigeen banne abdii bara bara kaadhimamne irra dhaaluudhaaf Yerusaalemaarra gonfanne ramgootuma Yesuusin waltaane matumaan taanu lubna kaayyoof kan hin qabsoofne hundee jigeen banne abdii bara bara kaadhimamne irra dhaaluudhaaf Yerusaalemaarra hundee jigeen banne abdii bara bara kaadhimamne irra dhaaluudhaaf Yerusaalemaarra gammadanii ijoolleen gooftaa egeree qabu Waaqayyoon kan waammatanii kan dadhabaniif